أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه: فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. القائل: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرطم جراجوف بشام في تلالة قلب ذكره دمنا هني قوقوي دبولا ربها فارفنو غنم قلقلا. سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. قرطم من جراجوف بشام في تلالة قلب ذكره دمنا هني قوقوي دبولا ربها فارفنو غنم قلقلا. سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله جين هديته خاسا مقا رحمن قوقاتو بقاسا. يا ربي يا الله نفته قرقرسا مقا خيدو بجون قلبي توبه هرسا. الحمد لله جيت سفارسا نعمان تهدو تميمين تمديسا قلمنهم في توي في بدو ميديسا. الحمد لله جتشون ددبسا مخلوقني براتي بخنم بحر خيسا ومن تشوفتنو سما كل ليسا نتي سفار فنو سفار ملا. سبحان الله والحمد لله. الحمد لله جاء ما نعم ربهم وهو لك وما وقدره جنيد بنقا أما هم بدبوري فبرتمي لما قارو جدو تنتقو تدبلما وعدي تكان ارقيتا تدنقتما. الصلاة والسلام خنجر ترقما إني محمد لنجفكينما بر حبيبي خنيا بريدا بهرقما خنقال التبوي چچه أكنما وعلى آله صحابة فما ومن تبعهم برهنق قياما. يا أبله ينخو خاسي في قمها. السلام عليكم ورحمة الرحمن وبركاته. إني أحبكم في الله. سبحان الله والحمد لله. أبله ينهدون أفغن رحماني خان والبين خان كل سراني قرين نبدو ولا خان البروداني. يا ربي يا الله جالد إساني يا أبلي ينخو خان صداق أبدني والله ربي فنجال ديسني بالله نقبلتي برخدان ديسني من هندقتين دعائي تتني أني السيفين كد ربي نبكي بلا. سبحان الله والحمد لله. الحمد لله جاد الدبس يا ربي نبده أمس بريسيسه ديني قده وقمان وقرسيسه جوت سمي ومي وجنجراتشيسه خافون قفنياتو صفون ومنياتشيسه خديقان جراتو صديقو موباسه خدجي قوي ديرو بمير باسه أكاسن نغاسا قبر الرانو باسه روبو جلقمننتن أنرفتشيسه مال بين يو سبب سادلن سنبوسه سورة لقمان مرة لالي ودنديسه وعشان أنا بيخا غيبته إبسه قدرك يا مدارو بإتي المغرى جرتو أنا بيخا إبسه وانبرو دليدهم بيتو برنفسه خشنا فبكا اتدوتو إبسه غيبي ربي سنم برنامج وجلا. سبحان الله والحمد لله. قرطم من جراجوف بشمس تلالة قلب ذكره دمنا هني قوقوي دبولا ربها فارفنو غنم قلقلا. سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. واني نمني برو قبو جلقبتي بريتش بيخودا عقيدة إساتي ربي في بيخودا أمس نبي ساتي همنتي دس بيخو رقاتي في ديتي. Ilmiin tunni qabdi dirqama namuuti, sadeenuu barachuun dirqama sirratti. Salaataa fi soomana hamal balleeysan saatii, zakkaadhaa fi hajjiis eeguun haqa isaati. Barnoota maleen tahuu yaabboleeysa kooti, kaniin baradhe juu baasi harka keeti, harka bee hundaaf laaffisi. Yaa Allah, subhaanallahi walhamdulillah, laa ilaaha illallah jee arrabni kooti. Yaa Rabbi, qeebali shahaadaa tantooti. Rabbiin tokko tahuu nu amanne itti hisumaan nuuf hime bakka hedduudhatti. Rabbiin tokko tahuu hime kakateeti, ambiyoota hedduu ergame sarratti. 313 rusulli lakkoofsatti, 124,000 cufti ambiyaate. Isaan cufti nu himan tokkummaa Rabbiiti, tawxiida uluhiyyaa hubadhu sirritti. Cibaada isaatiin kunoo ifraadullah, subhaanallahi walhamdulillah. Rububiyyaan ammoo cufa uumaa isaati, isa qofa uume dandeettii isaatiin. Dachif samii uume, keessa jirra nutis hunda qofa uume gargaarsa maletti. Qasada isaa tawxiidul asmaa'i wassifaati, Rabbi qofaaf godhuudha maqaalee Rabbiiti. Allah moggaafachuun hin ta'u Rabbiiti, tawxiidul asmaa'i kana hiikkaan isaati. Sadeenuu ragaasa Faatixaa gallaalaa, subhaanallahi walhamdulillah. Rabbiin keenya Allah jenne qalbiidhaani, imanni mi'aawaa qalbi gabbuunaani. Akki jee hime Ibnu Taymiyaani: laysa fi dunyaa naciimun yushbihu naciima alaakhirati illaa naciima aliimaanii. Hujii bareeddu jaalata, bareeda Rabbiini. Bareedinni isaa sadarkaa furiini: bareedaa zaataatii, bareedaa bifaani, bareedaa dalagaa, ammas maqaadhaani. Bareechinu faarsi yaa Rabbi, yaa Allah, subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan feeti ilaala, qalbiin zikrii hidhamna hanni goggooydi bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala, subhaanallahi walhamdulillah. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. توحيدni dhaalme yaa Rasuula Rabbi irraa deemeeti nu gahee nu dhaalleeti jirra. Sababa isaatiin baane gabrummaarraa kadhuma hin qabne. Inna laka ajran, qaama keenyaaf dawaa bishaan bu'isarra, hurkaansaa urgaawaa shittoo fi miskirra, harkisaa dawaadhaa yooniif kaayee sirra. Gurbaa tokko ture warra gaafa sirra, inni munaafiqame waliin ilaalla, subhaanallahi walhamdulillah. Taatee takka harkeensiniif qoode ani, fatxii Makkaa booda taate seenaan tuni. Beeytiidhaan naannahuutti seene Rasuulli, gurbaan tokko dhufe, munaafiqa inni, Fadaala Cumeyrii ja'ama maqaani. Rasuulaan ajjeesaaf ka'e barboodaani. Nabi jala deemeen naannawa beeyittiin dagachiisee dhahuuf nabi dhihaannaani. Maaltu tahuuf deeme meelaaffisaa laalaa, subhaanallahi walhamdulillah. Rasulli Rabbii keejee bar isaanii, maal haasawaa jirti lubbuun tanteetuni? Zikriin godhaa jira jee Fadalaani. Rasullitti qofle, tawbadhu je'eeni. Dubbateeti himaa kunoo Fadalaani, umarrana kaahee nabiin harka isaanii. Salli wasallimi yaa Rabbi, yaa Allah, subhaanallahi walhamdulillah. Wallahi Rasulli ni kaahee harka isaa, eega inni fuudhe Rabbiin agarsiisa. Rasuula akkaniin jaaladhee nuuf ibsa, addunyaa tanarraa hin qabu kakkasaa. Fadaalaan deebi'ee gara warra isa, dubartii takka dhufe duraan ni haasaysa. Wattu ni haasoynaa jettee amta isa, innis jalaa didee shicrii itti baasa. قالت هلمي إلى الحديث فقلت لا يابا عليك الله والإسلام، لو ما رأيت محمدا وقبيله بالفتح يوم تكسر الأصنام، لو رأيت دين الله يضحى بينه والشرك يوسى وجهه الظلام. Nama kanaa ture Rasuulli Rabbiiti, mucjizaa hedduu kanneef Rabbiin nabii isaatiin. Amri isaatti aansee himata isaati, Rabbiin fitti aansee dubbachuu isaati. Nama hoggaa jennu hin laaffisinaati, itti amantu maleen seentu jannata Rabbiiti. Yeroo wal dhabdaniis furmaanni isaati Qur'aana deebi'a, ammaas hadiisa nabiiti. Isaan lachuu tokko waliin dhaban silaa, subhaanallahi walhamdulillah. Hoggaanuu ajaje bar Rabbii wahitti, Rasuulis nutti hime murtii Rabbii isaati. Filannaan hin tahuun Qur'aana irra jirti: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minati. Suuraa Ahzaab aayaa 36tti sahabaan awwaattee hojiin ol kaateeti dhiira qofan sehin wajji bar dubartiin Khadiijaan fakkeenya hangafa dubartee amantiin tun dhufnaan wa ilaalte itti ollaa isii tahuuf sosoo himee ati itti ilaaluun hin tahuu fudhadhu mee ati akkasi milkoynaa jannata rabbiiti. Dhageenye hayyamne jechuutu nu mala. Subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan feeti ilaala. Qalbiin zikrii hidhamna inni goggooydi bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Muslima jechuun kun isaanumaa galtee akkuma dhiiraatti dubartii si olalte Rabbiif rasuula irraa hoggaa amriin dhufte heenuma fudhatanii gingeeyyoom harkatte takka musliimi seenaan nuuf dubbatte jaarsi islaama mahrii sii godhatte keessummaa nyaachisuuf ilmaan hagabsite ifiifis hagabdee ifaa si dhaamsite. Qaraa hin qabani cufti isaanii aalaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Nabiin guyyaa tokko Julaybibi dubbate maali hin fuutu hiriyaan tee fute Julaybibis jeen umriin tiyya kutte hanaasi fuusisaa geesse yeroon tante. Abbaa intalaatiin nabiin marihate Julaybibi beeynaan abbaan ni rifate abbaan haadhatti mee haatinis rifatte haati hin kenninuuf jechuudha dubbatte micaanis dhageeyse isaanit dubbatte eenyu waa'ee kiyyaa dhufe sin gaafate abbootiinis jette rasuula gaafate jecha ajaa'ibaa micaan tun dubbatte. Yaa abbootii tiyya maaluma taatanii nabiyyi rabbii dura dhaabbattanii rasuula rabbiirra bakka na laaltanii ergama na kennaa haana kennu inni aturaddaani amrahu alaa rasuulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. Karaan rabbii dheeraadha irra deemna nuti ni tiranna akka gochaadhatti kaayyoon deemsa keenya xumuruudha miti hirrumattuudha karaa rabbi irratti xumuruu yoo feenes hin dandeenyu nuti deemsi waa xiqqoodha dheera karaan isaati namuu fiigeetuma hafa karaa irratti kanaaf haa barannu adeemsa isaati. Imaamul Albaani fassaradhu jalaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Osoon hin fagaanne mee waa si dhaammadhu ista hin taa'ini kayti baradhu osoo hin fuudhamne qur'aana baradhu haada rabbii jabaa jabeessii qabadhu booda ni fuudhama hadafii dhaqqabadhu qur'aanaaf hadiisaa barreetti hojjedhu fayyifannee daynaa hanaafatis jabaadhu zamana boodatti kan rabbiin fuudhu bakka irraa fuudhametti bar qur'aanni gala. Subhaanallahi walhamdulillah. Hadiisaan siif himaa rasuula rabbiirraa salawaata buusaa kadhageeysannarra hadisni sahihaa mee hin shakkinnarra rasulli nuuf himee waa'ee qur'aanarraa qur'aanni xarafni tokko harka rabbii jira xarafni kaan ammoo harka keeysan jira yoo gadhiisuu baattanii deemtan karaa sarraa jannata sin geeysaa hin beeytan kararraa. أو كما قال هم رسول الله. سبحان الله والحمد لله. ما خدت قرأي قرآن ربي تي حرفهم دبري حق سيدا قوتي مخارج حرفهم دقدوتي تفخيم افترقك أدم بفدوتي أحكام تنوين فنون ساكناتي ميمي ساكناتي في اللام ساكناتي أحكام مديتي سبري جوفاسيتي وقفي ساتي وجي بري كساتي حفص الرأي قال لها برو يا بولا. سبحان الله والحمد لله. Yeroon ittiin qabne yooni finaan jette mee sababa tokko waan baruu si kute yoo guyyaa dadhabdee torban keeysaa goote yoo sanis dadhabdee ji'a keeysaa goote sanillee yoo dhabde amatarraa goote malee maaliif teeysaa ati abdii murte rabbiin bar sababa si duraa fixate nama irraa bartu bakkayyuu kaayyate an duraan naan gallee ammuma naaf galte quba tokko baasii ballama yoo jette qomatti siif qabe si haa baasu laalaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan feeti ilaala qalbiin zikrii hidhamnaan ni goggooyitti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. Walaa ilaaha illallah. Wallahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Duraa waan biraatiin itti seenee galuu kararra na qabe rakkoon irra caalu ahkaama xalaaqaati ahkaamni xalaaqaa dhufe na saqaaluuf waanumaan baradhee namayyuu halaalu fuudhuudhaan duratti barattee eegaluun namni waan barate hojjechuu wallaalu biyya hedduu keessaan naannawee lallaalu numa jirti kunoo rakkoo waa wallaalu. Barnoota dawaani dhukkuba wallaala. Subhaanallahi walhamdulillah. Ahkamni xalaaqa barinni bal'aadha yoonnin fixa jee yeroon torakkoodha. Walitti nas butee qabe kulaalladha qooda 11n himee tarkaanfadha. Tokkoffaan sunniyyiif kaan bidiciyyiidha. Sadaffaan baa'inaa rijiciyyiin afraffaadha. Sariixaaf kinaayaan shaniif jahaffaadha. Munajjas mucallaq waliin torbaffaadha. Takhyiiraaf tamliikni saddeetii hubadha. Wakaalaaf kitaabaan inni saglaffaadha. Axalaaqu bittaxriimiin inni kurnaffaadha. Hiika haram tahuu 11 godha. Jaabirul Jazaa'ir kitaaba saalaala. Subhaanallahi walhamdulillah. Gariin hoggaaree ol ka'ee dhaabbata. Arabahuuf wallee hiikaas fudhata. Sadeenis si hiikee je'eeti dubbata. Gariin ammoo hiikuuf je'eerraa kakata. Hiriyaa tiyyaa fi ati halaal taata. Narratti haraamii dhiiroo maaliif laata? Silaa osoo bartee Qur'aana laallatta sadarkaa duratti sidha gorsita. Lammaffaarratti ammoo manatti irraa usta. Sadaffaarratti ammoo waa xiqqoo shafgoota. Dhawinsa laafaadha ka ibsa rasuula. Subhaanallahi walhamdulillah. Silaa himuun fedhaa qooda isaa tafsilaani daadarkeessuun jibbee yeroon xiqqaannaani amma hajaanti yaa lamaan boodaasanii yoo rabbiin naan fedheen hin fida wacdiini tafsiira isaatiif ragaadhaa wajjiini yeroo bal'oo fedhan irra hin laalini rakkoon amma arkeetu kunoo lamaan sanii garuu rakkoon teenyaa hedduu dhalaallaanii diiniin nu lallabahame awwaaddaa jalaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Lamaan ka jalqabaa siifin himaa laali hiika ajaa'ibaa tokko qabnaa laali je'eetii kakataa hiikuuf deemaa laali narratti haraamii hiriyaaf laali kun kakuu jaamaa yaabboleessa qaali ulamaan maal jaammee qalbiidhaan laali yoo hiikuun iyyattee ni hiikamaa laali yoo hiikuun iyyattiin kakuu tahaa laali kaffaarataa kakuudhaa qur'aana irra laali suuraa maa'idaa ayaa 89 miskiina 10 yaamtetti nyaachisu takka uffisuudha yookaan gabra bilisoomsu yoo sadeen dadhabde guyyaa 3 soomanuudha laala. Subhaanallahi walhamdulillah. Kalammaffaa ammoo hiika sadeenitti abboleeyso dhorka hiikuun sadeenitti sadeeni siikee jettati arteeti wallaahi haraamii hiikaan akkanaati rabbiin nu ajaja qur'aana keessatti suuraa xalaq laalii ayaata duraati faxalliquuhunna liciddatihinna jaa rabbiin kooti maaliif sadeen jettaa ati jarjarteeti. Guyyaa tokko huslolee rasuuli rabbiiti gurbaan tokko iknaan jaartii sadeenitti jecha tokkoon hiikee sadeen dubbateeti je'eeti dubbatee rasuuli rabbiiti qur'aana taphattan osoo nan jirutti if eeggadhaa je'ee lole akkasitti fuularraa mul'atte dallansuun rasuulaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Hukmi sadeen jechuu meeqa tahe ergama haram ta'uu wajjin barnuma hiikama zaman Abu Bakriitiif rasuula alama alayhi salaatu wasallim tasliima mootummaa Umaris jalqabaman lama hiikaan sadeeni kun tokko tahe ergama ammoo Umar aaree dhiheesse paarlama maaliif quraana rabbi taphatama sadeenis hiikee tana dhiisuu didan amma nama sadi jee sadi duraa dhuma. Falaw amdaynaahum akkam jettan amma namu waliif galan lakkoofsumaan dhuma imaama nabranii fi jumhuurri ulamaa isaanis ni ja'an sadi tahe ergama ulamoonni kaanis tokko tahe ergama khilaafni cuftinuu ragaan deeggarama umarii jalqabe anka radiyallah. Subhaanallahi walhamdulillah. Khilaafni lamaanuu bar wali qabama, minhajul muslimi akkas jee hima. Jamciin isaatu ni seenaaf taanaan hin hima, haaluma namtichaa hiikutu laalama. Yoonni fixuuf je'e sadi ta'e herkama, deeffachuun danda'u ni kaan dura dhuma. Yoomonni dallanee bar dallansuu cima, haan takkaaf hin je'e jennaan takka harkama, deeffachuu ni danda'a kana hafe lama, dhiisi sadin ji'i jechi sun haraama. Wallahu a'lam. Ulama gaafadhu, hin taa'in wallaala. Subhaanallahi walhamdulillah. Hoggaa hiikuu feetee saakki ati jettu si hiikuma jetta, sadeen hin dubbattu. Sadi fixuu feetu saakki ati gootu, furmaanni ni jira, dhagahaa namuutu. Xurii ni eeggata hanga xaharattu, takkumatti hiiktaa isii hin tuqattu. Ammas hoggaa haydoytee isiin xaharattu, lammaffaan hiiktaa takka tasii haftu. Tasadeysaa tanaas akkasi kagootu, sadaffafa hiiknaan qarqara siin baatu, hamma isin ciddaa fixxee heerumattu, kanarraa hisbaatee ciddaa si fixattu. فتلك العدة التي أمر الله. سبحان الله والحمد لله. Qurxummiin jiraachuuf bishaan fedhi ilaala, qalbiin zikirii hidhamnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah, subhaanallahi walhamdulillah, ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Barachuun dirqamaa hunda namaa irratti, meenyumaaf dhifte biratte isaati dura baruu qabdaa fuudhuudhaan duratti. Heera jireenyaa buusee rabbiin keete, sahaaba rasuulaa kan muhaajiraati alaa mana dhiisanii bara madiinatti. Ibnu Maktuum laalii dhabe ija isaati, akkasiin hin hafu barmaddaa isaati. Ansaarinis baran hujiidhaa soofaati, hujii jetteen dhiisin waa barachuu ati. Dubartoonnis baran dhiira qofaa miti, fakkeenya godhadhu madda harasheete. Waa sababni hin jiru niyyachuutu balaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Dubartoonni sahabaa jajjaboo imaanaanii barnoota baruudhaaf qoma dhawatanii, maaliif nun barsiifne jaan rasuulaanii? Dhiira malee nutoo maaf nu dagattanii? Rasuullis ballameef bar haqa qabdani, dhaqeetti barsiise Bilaalii wajjini. Barnootaaf bololan dhabuun danda'anii, barnoonni dhaabbannaan ni booyan cichanii. Abuu Bakriif Umar gaaf tokko deemani ziyaaruudhaaf dhaqan bar Ummu Aymani. Gaafa san du'eeti jira rasuulli, hoggaa isaan gartee cichite booyaanii, maaliif bochijanii jarri gaafatanii, jetteeti deebiftee barhaati Aymanii: duraan nabii hijjiraani dhufte waxyiini, amma nabiin du'ee dhaabbate barnoonni. Jarris wajji booyan, tanaaf bocha illaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan fedhi ilaala, qalbiin zikirii hidhamnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah, subhaanallahi walhamdulillah, ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم يا جماعة إخواني، فتنان تانو ما تتخت درني، درانو نفهمين نبيينه صلى الله عليه وسلم جتشون دقتيني. صحابة بكمان قافت حزيفاني، خيري تنبودانو دفتي شريني، اني دفتي جي محمد أميني قافزات فوفي حزيفاني. Sharri san boodanoo ni dhufti khayriini, eni dhufti je'een boruudha wajjiini. Zamanni keenya kun akkuma beeytani, jechi nabii keenya mul'ate hujiini. Khayrii dhuftu cufaa hin haftu sharriin jalaa. Subhaanallahi walhamdulillah. Akkuma yaadatan kadabre amataa muslimni biyyatti beekamti harkata, paarlamaan murtaawee jechuun yaadata, qaama biyyattii tanaa taheeti mul'ata. Eega kun murtaawee beekamti dhalaata malee, maal beekamtii namarraa eeggata? Namayyuu gammannee khayrii tahuu gartaa, boruun jirtu ammoo gatu imaamota tana keessa dhufee gubuu masjidota, bishaantu dheebota, ibidda dhaamota. الله يا الله يا موتي موتتها، قما علمائي ديتي وهدفتا، ديغا ساني باسه نصري يا الله. سبحان الله والحمد لله. Mataa nama nyaatti ajjechaan sheekkanii imaamuma qofa keessaa laallatanii imaama masjida manatti seenanii isa haadha manaa waliin ajjeesanii micaa baatii 3 haadharraa ajjeesanii micaan beelaa ho'aa quban qabu inni isiniif hin gootee dhiisuu dadhabnaanii micaanis beelumaan dhaqqabe isaanii. Kan ammaasii kunoo barata ajjeesanii sheekni barataa isaa awwaaluuf bahanii awwaalcha micaarratti sheekas ajjeesanii eenyuun nuuf gaafatee abu jarasanii. Yaa Allah dubbadhu waa'ee imaammanii zaalima qaqqabii tokko lakkisinii badii takka mana fixan bardaaloo rasuulaa subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan fiti ilaala. Qalbiin zikirii hidhamnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. Walaa ilaaha illallah. Wallahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Gorsa xiqqaa tokko dhagahaa namooti haadhaatu dadhabee ilma salaatatti. Kana guyyaa tokko osoo deemaniiti magaalaa dhaqanii bakka gurguraate ilmi bofa harkee itti bareedeeti gatiin isaa meeqa gaafate je'eeti deebiseef gurguraan bofaati 500 kafalii gatii xumuraate haatiinis dhageessee dubbatte ilmatti dhiisi birraan bitinii jira bilaashitti anuu si dadhabee salaata rabbitti qabrittuu siif dhufa maallaqaan maletti. Mee tana hiikkadhu kan beeku caaqilaa subhaanallahi walhamdulillah. Jalqabarraa qabne beeyna seenaa isaanii islaamummaa balleessuuf barchiisan qabani. Lola hedduu lola barballeessuuf diini muslimni cabsinaan tooftaa jijjiiranii. Duuluma jijjiiran bar tooftaan isaanii duula sammuu haa goonu dadhabne humnaani. Gariin isaanii islaamummaadha seenanii nu amanne jedhan kaafirra keessaanii. Islaamummaa baratan madiinaa dhaqanii kitaaban fixanii sheekotii tahanii itti marihatan karaa cabsanii Aliyyi jabeessaa saxaabaan rabsanii kaayyoon isaanii jabduun fasluddiin ani dawlaa subhaanallahi walhamdulillah. Sanirra jalqaban qabsoon itti fuftee amma himeen fixu adeemsa hubatte mindaa itti qabdii jarri yoom hifatte kun addunyaan guutuun sammuudhaan gabroomte. Rammokkoraaf nu dhiise rabbi yoom dagate diinsaan ummati isaa garuu nu salphate kunoo summiin isaanii bakka yoo mul'atte jara aksaa diiguu yoo dubbiin siif galte buloonni imaanaa bakka yoo laaffate irra guddaan namaa waan dhufeef dagate yooniin akkam je'e mee hubatta silaa subhaanallahi walhamdulillah. Jarri karaa hedduun duula nu bananii aangoon addunyaatu jirti harka isaanii. Duula jabaa nu godhan kunoo miidiyaanii siriin godhatan gudda duulli isaanii. Qabitamuu ta'uus maallaqaan bitanii garis waliin dhawan addunyaa onsanii. Yoonif walii galee tokko ta'e namni iftaaneeti bulla ajeebar dureeni. Garee xiqqoo takka itti qopheessanii sanuma gargaara biyya caccabsanii. Qoxaaritti dhaamsi yaa Rabbi yaa Allah subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan fiti ilaala. Qalbiin zikirii hidhamnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. Walaa ilaaha illallah. Wallahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Biyya taraha dura buluuf kaate diini walii galtee garra nyaatte budaan isaanii. Ijibti fakkeenya hamursi ka godhanii namumee adaddaa maaliin hima'anii leenca biyya teetiif firraan ajjeesini sareen alagaadhaas nyaatti hajee barinni Suuriyaaf Yamaniis akka isaan godhanii Suudillee meelaalaa bakka irraan gahanii nutis achumaa ija nu baasanii biyya teessan keessaas baay'eetti masjidni. Wallahi yaa Rabbi akka nu laalini akka malee taane jirra kunoo diiniin mee nurraa sakaali yaa Rabbi yaa Allah subhaanallahi walhamdulillah. Yaman jenna yaa Muhammadan na laalatte obboleeyyan hedduu achi narraa dhumate diinni alaaf keessa nurratti ol yaamte baqattoota hiite boombitti darbite viidiyoo san namni ilaale daawwate namni kamidhaanii ibidda bilchaate nama 500 kan achi dhumate kaanis wallaansarra jira damdamate. Yaa obboleeyyan koo kan lubbuun naaf hafte isin naaf hatiisu rabbummaan guddate qul lan yusiibana illaa ma kataba Allah subhaanallahi walhamdulillah. Taasifi gama wal buti dubbiini deebiin irraanfadhe bahar dabarraani ammaas deebi'ee na jalaan hafini rakkoon himu jiru bari rakkoo diinii guyyaan osoo deemu hubbaasa iccitii isaanii isaan nutti himan beekamti harkattani kunoo dhihoo tanaa mul'atte summiin hoggantoonni naannoo kan wali dhufanii ergaa ummataati culamaa'iin tuni humnatti harganii walgahii dhorkanii culamaa'iin teenyaa sanurraa qaanfatanii hamma gad deebine maal jenna ummataanii waajjira adda addaatti waraqaa erganii deebisaan usamee achuma jiranii hayaame ilaalaa gaahee garee isaanii walgahii gootaniis beekomtiin qabdanii nuti rabbi qabna jenne hasbuna Allah subhaanallahi walhamdulillah. Tokko dhihoo tanaa kenne murtii isaati akka tokko hin taane wal qodaa jechuu isaati. Salafiin hin salaatin masgida suufitti suufiin isin dhaqin qodama sirritti awwaa hin dhageenye jiru too keessatti masjida rabbii malee hin garre kagareeti gohisaan dhagee haa bosi boodatti wanni si dhiibutu bohuuf cimifatti. Ja'a biiznillah hin dhalattu nuti ta dhalatte jirtu sundi ni tuqamti. Gaarri akki jeeraare gallaalete si tuqqochisiise akkan diriiretti. Yaa Rabbi yaa Allah ni agartaati budaan ulaaltu tana beeysii jasiitti waan culamaa tuquu xiqqeeysi yaa Allah subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan fiti ilaala. Qalbiin zikirii hidhamnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. Walaa ilaaha illallah. Wallahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Jarri nu qoqqoodee addaan nu fageessaa fi tokkummaadhaan guddisa kaayoosa. Tokkummaan tun teenya maal beekaa odeessa hawaan nurraa dhagahee korrojee odeessa. Alaa deeggaramti kunoo kaayyoon isa waa hundaan gabbatee ija nu babaasa. Nuti tokko ta'uu mataasa dhukkubsa majlisallee dhaqee yaada isaa dhiheessa. Yaa Rabbi nu garta si kennina yaa Allah subhaanallahi walhamdulillah. Bar firqaan jiraachuun murtuma rabbiiti diinaaf karaa banu waan ajaa'ibaati. Ta khilaafaa dhiifne ta waliif gallatti waliif beeyne diina ofirra dhorkinaati. Waliif ni galla bar muslima jechuutti haqarraa maqaadhaan hin dagaminati. Muslima jaama maqaan kiyyaaf keete rabbiin nuuf moggaase qur'aana keessatti. Huwa sammaakumi rabbiin nu jaalala subhaanallahi walhamdulillah. Adamin ollaa gamsaa imimmaan hin dhabne madaa wallootiyya qalbii tona dhaane muslima ta'uudhaaf akkasit dhawamne yaa rabbi yaa Allah nu sitti himanne aggaammii godhamte manni isaanii hin hafne nama waliin gubateef achi odeeffamne kanurraa dhawames bar wallaansa dhabne hospitaala dhaynaan achitti jeefamne jaani dubbatan warri arke laalaa subhaanallahi walhamdulillah. Yaa muslima moota maaltu si mudate hayaa haaluma adamii tanaa si mudate baranaas madarasaaf qur'aanaa gubate yaa rabbi yaa Allah qalbii nu madoyte osoo nu jibbanu nuuf fidi nasriite zaalima gaadii dhorki nu rakkifte yaa rabbi diinkee anatiisa jette diinkee ni tiisita barnuma salphate jeeti nuuf hima huwa alladhii arsala rasuulaa subhaanallahi walhamdulillah. Diina keenya guddaa nuuf hime rabbiin yahudaa jechuudhaan dubbata qur'aanni hijaaba uffachuu dubartii jibbanii nu afaan bahanii kunoo fashinaanii hirribni macnaadhaan nuuf gaya ikhwaani nutti iyyaa jira hadirmannu diiniif kabaja hijaabaatiif ni baati lubbuuni hijaabni tuqame hin jirtu jiruuni taate takka jira mee keessatti ilaallaa subhaanallahi walhamdulillah. Zabana rasuulaa buufame hijaabni dubartiin takka uffatte qaynuqaa dhaynaani tumtu tokko bira hajaan geessinaani yahudicha arsee uffanni si'i kuni firraa fuudhi je'ee sossobee dinnaani xarafa hijaabaa ol hidhe duubaani firra quban qabduuni teeysi isiini hajaa si fidattee ka'uudhaaf kanaani. Gayriin karabbaate guyyaan geenyaan silaa subhaanallahi walhamdulillah. Duuban ol banamna hangufte rifaatuuni siinni iyyiti inni kofla barinni. Duuban ol banamna hangufte rifaatuuni siinni iyyiti itti kofla inni. Bakka hijaaba mana najjeesini gurbaa muslimaa tokko harke hujii isanii. Sayfii luqqaafate ajjeese gurbaasani. Yahudonni dhufanii keenyaas ajjeesani. Dubbiin tun guddattee dhagahe nabiini akkasiin madiinarraa baase jarasanii. Kabaja hijaaba goota du'a illaa subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan fitilaala. Qalbiin zikirii hidhamnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Bargootummaa tana hadaala rasuula irraa nutti isaaf laallu usamee isa jirra. Rabbiinis gootummaadhaaf nu leenjisaa jira je'eetii dubbata. Inna Allah ishtaraa barnamni hubate waa'ee jannatarra lubbuu isaan qusatu ni eeggata jarra. Bar waan achi jiru waan namni fedhurra haa ta'gurraaf ijjite hin argini jira. Ibidda baqanne koo jannata gallaa subhaanallahi walhamdulillah. Takkatas wal goona jannata himneeti rabbii yeroo himu nicma jannataati. Yoo amma himamtes hin beektu qalbiin teeti falaa ta'lam nafsuun jecha isaatti goote dhaqqabuu hin dandeessu harkaa fi dhageeyti. Mee amma hulaalii hangam takka tolti. Wasiqa alladhiina jaa rabbiin kooti murna murnaan dhaqan bar ilal jannati. Banamteeti eeydii hulaan jannataati hoggaa isaan dhaqan simannaa isaaniitti. Je'eeti dubbataa bulchaan jannataati salaamun alaykum baga dhuftan nutti. Aruusni isaanii har'aan tana galaa subhaanallahi walhamdulillah. Ka akkanaan sahiin aruusachi keessa kun fakkiidhaaf malee yaa boqachi keessa. Gabbate simatti barqaadhimaan isaa maquma isaatiin beeyta yaamti isaa. Innis gammadeeti gaafitti dhiheessa maqaa kiyya kana eenyuuf siif himesa. Yaa habiibii kiyya dhageessiif inni ibsa gaafa siif na uume rabbiin baras keessa. Onnee too irratti maqaa kee barreessa ati barni jirta qoma tantoo keessa jetteetti maramti wayyaa maasha Allah subhaanallahi walhamdulillah. Way waa'ee jannataa isumaa na dhuftee urgaaf mi'aan tante onnee too na dhoofte. Kajeellateetiifin waati qorraa bute rabbi si kadhanna nu firdawsii tante firdawsii tana bar rasuula dhaammate arjaa ta'uu isaa firdawsiif nu laate. Yoo rabbiin koo jee ballama harkatte si deebi'uun fedha insha Allah yoo nimna mijjoyte. Yaa rabbi rahmanni isaa waa hunda ballate mee nu qajeelfadhu qalbiin teenya firdawsii hawwite. Boru nu qubsiisi nabii keenyaan Allah subhaanallahi walhamdulillah. Asinna dhaqqabee hadiyaa xumurrii gabaabduu bareeda uleedhaa fi gabri. Dhiifama naaf godhaa dhufnaan dogongorri rabbuma kadhadhuuf mee abbaa ammaari. Karaa lamaan qopheessuun na bubbutaa bari waan hin ju'uuf tana ni hubata qarri. Rabbi nuuf gaafadhaa mee carraa gaggaarii hamma nuuf haa fiduu rabbiin keenya nafsee. Hanga wal agarru nagayaan naaf turi insha Allah janna barta isaati amri. Lubbutiyyaaf shayxaanaa dhufnaan dogongorri yoon gattame ammoo rabbi kiyya gaarii. Assalaamu alaykum jee wa rahmatullah subhaanallahi walhamdulillah. Qurxummiin jiraachuuf bishaan fitilaala. Qalbiin zikirii hidhamnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.